Namni daandiirra otoo deemuu taa'uu danda'u dura aduun nama gubaa maaltu nama jedhaa bakkatti teessee afuura galfattu hin jiru bakkatti biqiltuun dhaabate sana teessumni waan jiruuf namni achi jala taa'eetu gaaddisa jala taa'eetu waa'ee yaadasaa waliin haasa'uu danda'a. Afuura galfatee bakka deemutti dadhabbii irraa gaduuf qabee bakka deemutti afuura qabachaa dadhabbii isaa gadi qabachaa deemuu danda'a jechuudha. እንደ ሀገር የአረንጓዴ አሻራ ከጀመረ በኋላ በጣም ትልቅ ለውጥ ነው የመጣው። akka biyyaatti sagantaan ashaaraa magariisaa erga eegalee as jijjiirama guddaatu jira. Sagantaan kun hojiirra ooluu isaan bakkeewwan duraan balfiitti gataman bakka bashannanaa fi aara galfii ta'aniiru. Finfinneen kaleessa funyaan qabattee keessa deemtu har'a akka maqaa ishee bareeddee jirti. Kun bu'aa ashaaraa magariisaati. Amma biyya addunyaa kana kan yaaddessu immoo rakkoo qilleensa baramaati waan ta'eef wadina industirii wajjin qabatee rakkoon qilleensa baramaa hin uumama. kana biqiltuu dhaabuun rakkoowwan kanaaf furmaata ni ta'a. አረፍ ብለን እንኳን አስፋልት ላይ ትንሽ ደቂቃ እንኳን የምናሳልፍበት ጊዜ አልነበረም። kana dura daandii asfaaltii irratti gadi teenyee aara galfachuun iddoon yeroo keenyatti dabarsinu hin turre. Amma garuu biqiltoonni adda addaa gaaddisaa fi bareedinaaf oolan waan dhaabbataniif akka barbaannetti itti boqochaa deemna. Baasii tokko malee bakka bashannanaaf aara galfii arganneerra. Nus ashaaraa keenya keenyee akka kanaan magaalaa keenya bareechuu keenyaaf hedduun gammada. Namni keenya amma yeroo kanatti biqiltuu dhaabuu irratti waa'ee ashaaraa magariisaa irratti adeeffatee hojii hojjechaa jira. Kanaan dura waan akkasiin jiru ture amma garuu hojiin kun adaateera. Ganama galgalaan hojjetama maaliif bu'aa qaba waan ta'eef. Dur magaalaa Finfinnee keessatti funyaan keenya qabannee sochoona. Bakka tokkotti gaafa imallu bakka sana bira darbuudhaaf amma ariifannutti jajjarra. Sababbiin isaa xiraahaa waan ta'eef. Amma garuu iddoon bashannanaa ni jira, iddoon turtii ni jira, iddoon itti hiriyaa wal argullee ni jira. Yeroo itti kaaffee dhaquun hin barbaachisu jechuudha yeroo kana. Biqiltuu gurguddaa miidhagaa kan ta'e. Haalli biqiltuu dhaabuu kan bara 2017 ganni dhufaa jira. Ganni dhufee jechuun biqiltuu dhaabuudhaanaaf. Kanaafuu ani qophaa'een jira, iddoo isaas ilaalaan jira. Eessa akkan dhaabu immoo warra biqiltuu dhaabsisuu wanneedhaan geggeessan kana faana waliin haasa'an jira jechuudha. 2017 ji'a tokko yookaan ji'a tokkoof walakkaa booddee biqiltuun jalqabna. Yeroo sana yaa boollee ammuma jalqabamee qophaa'aa jira. biqiltuunis akkuma itti qopheessaa jirra waan ta'eef qophii እንደ ግለሰብ በሚደረገው የዚህ አሻራ ላይ akka dhuunfaa kootti sagantaa ashaaraa magariisaa baroota darbanii keessatti hirmaachaan ture kan bara kanaafis of qopheessan jira. Ammuma irraa eegalee eessan dhaaba maalan dhaabaa fi dhimmoota biroo irratti karoorsuu eegaleera. Amma dhaabuun ga'utti biqiltuu qopheessuun ni jira. Boolla qofaruun ni jira. Naannoowwan dhaabbatan filatamuun ni jira. Sanyiiwwan adda addaa filataman ni jira. Egaa sanyii gaafa filannu magaalaa Finfinnee irratti sanyiiwwan adda addaatu dhaabbataa jiru. Biqiltuu gurguddaa dhaabbataa jira. Gatiin isaallee mimmiidhagaa yookaan mi'aa kan ta'edha. Kun immoo dursinee barbaadu waan ta'eef qophii sanarra jirra jechuudha.